Amma duuba gartee mee takka takkatti irraa dubbannu. Suuratul Ikhlaas wayta Rabbii subhaanahu wa ta'ala qul huwa Allahu ahad jedhu. Yaani ahadun fi rububiyyati rabbummaa isaatiin tokko. Kophaa isaa samii uume. Dhaggeeffadhu amma qul huwa Allahu ahadii sirriin fassarrammayi. Amma ibaaraa taan qabatte tana qabadhummaas taan qabatte. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa min al-ajaa'ib gaaf tokko Noorweey Noorweeyitti nama san maqaan dha'u ilmaan qabaasi ilmaan isaa xixiqqaa fudhatee deeme Naayiroobii tana ture. Hedduun illee diin hin bebbeeku asii ijoollee guuree Noorweey geesse. Noorweey gizee geessu ijoolleen Yesuus akkana akkana iskuulatti gartee ni barsiisan akkuma amma gartee alaa raqmi anfi geey gartee iskuula naqan kanatti akka amma geey gartee iskuula naqan mirgaa maalii maalii siin jaan mirga gizee gartee dantaa isaanii mirga gizee gartee waan isaan hin taane no ijoolleen gartee xiqqoo amma duuba gartee ijoollee tana qabanii dur akkasii bar dur saniif irraa sodaattu Dur gartee wanni firraa sodaattu way ijoolleen irraan kafarsiisini Iyyasuus gartee maali karameellaa kana Iyyasuus isinii kanne kana maarree isinii kanne kana akkanaa kunoo walaala rabbiin keenya kunoo kanaa footoon garsiisan. Amma gahee gartee ijoolleen gartee akkana akkanaa mirga qabdaa ati gartee gizee dhalattuu dubartii dubartii jaanii no shii hin jedhina. Shii hin jedhina ala ati gartee feetu gartee gizee dhalattuu dhiira taatee dhalattee dhiira deebuu dandeessa. Ka dhiiraatis dubartitti deebi'uu dandeessa. Kalaas. Piraasoona dhabdhab godhanii guyyaa kaan sii qopheessanii sii deebisanii gartee gurbaan kee intala ta'ee dhufa. Intalti tee gurbaa taatee dhufti. Haya. Ta gartee laaladhu sharru min dhaalika. Sharru min dhaalika tun sharri wala yughayyirunna khalqa Allaahi rabbi gartee ibliis gartee dubbate si galee wala yughayyirunna khalqa Allaahi uumaa rabbi jijjiiruuf ta'an. Taghyiiru khalqillah. Haya duuba gaa ijoolleen asii deemtee Norway deeytee bar durii bar 2000 waan 2006 5 maal isa mudate. Ijoollee duuba iskuulatti kunoo Yesuusii karameellaa isinii kanne Yesuusii kana isinii godhee Yesuusii kana godhee mee Yesuus kun kami rabbiin keenya kunoo kana laal kunoo bareedaa footoo laala. Hayi amma ijoolleen mana galteetuma baaba beeyta ati rabbiin kee isa jira rabbiin kee haa akkami su'aal Su'aal, dhiira ta'ee deebisu jechuudha. Dhiira taatee deebisuuf ilmi kee kaama saddeeti, kaama sagali, fedhu ama kudhanii, si galee fedhu amata shan, jaha, torba, ha? Kunoo hayi, kunoo laan rabbiin isaanii akkanaa akkanaati. Iskuulatti waan jaaniin kaama mucaan amma mataan oowwe. Ati muslimaa mi'ee? Okay. Abaa Nuti muslimaa mi ee muslim. Warri kaanoo kiristaana. Rabbiin isaanii eenyu Yesuus. Ni himaaf jechuu abbaan Isa. Isaan gartee rabbiin isaanii kunoo kanaa mi footoo. Ka footoo irraa sanii mi ka ee. Haa mee keenya hoo mee isa jira. Mee rabbiin gartee kee eessa jira. Ka akkamii maalirraa tolfamee. Egaa mee inni hooyi. Mee inni hoo waa nuun kennuyi. Amma si galee ka'u maal deebisa? Maal deebisaan siin jee abbaa kiyya? Eessa jira yoo jeen? Maalirraa tolfame yoo jeen? Inni haa akkamii yoo jeen maal deebisuu deema? Namni gartee diin rabbii irraa uumaan beekne, namni tafsiira irraa uumaan beekne, egaa maal deebisuufii deema abbaan fabuu hiita achitti gartee dhamee jechuudha. Baaragee ilmaan kiyya maarree jee gizee inni onni godhatu mallis deebisi. Deebisi ijoollee iskuulatti qab harkaa godhan jechuudha harkaa fuudhan. Maal silaa godhuu qabanne? Waan si laladhu waan isaan guyyaatti naqan galgala irraa gad naquun dalagaa dalagaa biraatiif ifuu dalagaa biraa isaa qoonqoo isaaniif barbaadamoo galgala waan isaan itti naqan irraa gad naqa firrumaa achii baafatee bika biraa geeffachuu malee. Duuba maal godhuu qaba silaa? Nutillee rabbiin keenya Ka arshii olitti ol ta'e garee suuraa tanarra qaraa sila. Qul huwa Allahu ahad tokko rabbiin keenya kan nyaanne, kan dhuuyne, kan dhalle, kan dhalatamne. Ka fakkaataan akka isaan jirre. Si galee? Ka ambiyaa rabbi akkana akkanatti isaan ergatee. Gaafa qiyaamaa gartee isaa arguu teenya. Jannata uumee, samii tana isaa uumee, isaa gartee amma isaan akkana yaanqara isaa uumee gabricha rabbiiti je'eetti himuudhaaf laabuddaa yaarifa al-aqiidaa. Aqiidaa beekuu qaba abba. Idan duuba kasaaraa. Kasaaraa hamtuudha jechuudha. Qul waan jettuun huwa Allahu ahadun ahadun fi rububiyyati tokko inni gartee rububiyyummaa rabbummaa isaatti samii kophaasaa uume jinnii kophaasaa uume malaayikaa kophaasaa uume dachii kophaasaa uume eenyu wajji uume haadaa toohidu rububiyya toohidu rububiyyaa kana eenyu dide nam tokko hin dinne abii jaalfaan hin dinne mushrikul arab hin dinne eenyu samii uume rabbi dachii eenyu uume rabbi malaayikaa eenyu uume rabbi ilma namaa eenyu uume rabbi jinnii eenyu uume rabbi gaara kana eenyu uume rabbi bineensa eenyu uume rabbi haadaa toohidu rububiyya waahidun fi rububiyyatii falaa rabba ma'ahu yudabbiru al-amra rabbiin tokko hin jiru ka isaa hojii gartee dachii amrii tana gara gaggalchu abadan toohidu rububiyya walaa maalika gayruhu ka waa handhuurfate gartee samii dachii waa cufa control godhu isa malee hin jiru ka nama jeesee nama kaasu isa malee hin jiru ka nama jiraachisu isa malee hin jiru ka nama dhukkubsu ka nama gartee ajjeesu isa malee hin jiru ka nama dureessu isa malee hin jiru ka nama fayyisu isa malee hin jiru ka nama ol fuudhu isa malee hin jiru ka nama gabbuusu isa malee hin jiru ka kaan xiqqeessee kaan ol kaasu isa malee hin jiru waahiduniin akkana abbaa waahidun fi rububiyyati rabbummaa isaatti maa ashhadtu khalqa samaawaati ani ragaan godhanne namni tokko kayyan gartee waa naa kannaa jeen hin jiru goytaan samii uumu goytaan dachii uumu wala khalqa anfusihim jee rabbiin subhaana wa ta'ala lubbuu isaanii uumuufillee aadam uumuudhaaf namaa waa as kenneefi biyyee afran irraa wayta uumu eenyu gargaarsifate nam tokko hin gargaarsifanne idan mootummaa isaa akkamiin namni waliin qabare si galee qul huwa allahu ahadu wayta jenne tokkichummaa maali samii kophaa isaa uumuu dachii kophaa isaa uumuu si galee mee nama rabbiin murtii irra godhe azalitti abalu du'uu qaba jee rabbiin murteessee abbaa fedhe mee ka du'a jalaa oole jira this is nature uma jaan gartee namuu harka kannaa jechuu du'aaf oduma dhaabbatu dib ja oduma daansii taphatu dib jetti oduma salaatu achiin kuta akkuma rafee kuta makiinaan garagalee du'a eenyuun mee ruuhii tana gartee lama uume namni ruuhii uume jira jira hin jiru jechuudha takkaafuu tanaafuu tokkicha gartee paawara qabuu jira sanirraa beeki abbaa egaa bar waan jedhu rabbii subhaana wa ta'ala isin warri gartee Iisaa nabiyullah Iisaa rabbi jettan yoo Iisaa fi ayyoo isaallee halaake eenyuutu gartee isaan deebisa jaabar egaa yoo fixe rabbiin nabiyullah Iisaa fi haadha isaatis nabiyullah Iisaa yoo rabbi ta'e ayyoo isaa maaliif ajjeesa namni gartee haati ka duraa duutu hin fedhu yoo rabbi ta'e nabiyullah Iisaan walimaadhaa yaqtulu ummahu ayyoo isaa maaliif ajjeesa ati ayyoo ta'e ni ajjeefta egaa aksarri namni hin ajjeesu jechuudha tanaafuu nabiyullah Iisaan yoo osoo rabbi ta'e ayyoo isaa gartee if duraan ajjeesu dalaalam isa bira teessi amma si galee abbaa Tanaafuu Nabiyullaa Iisaan akka inni rabbi hin ta'in asirraa fudhadhu nama aqlii gartee sirrii qabu jechuudha. Fixraa ta'e tolchi abbaa. Fitrata Allahi allatii faxara annaasa alayha. Fixraa rabbiin irra si uume ta tooyida fudhattu, ta aqiidaa nagayaa fudhattu, ta walitti hin laaqamin, ta shubaan hin laaqamin, ta warri filosoofii hin laaqin. Fixraa nagayaa ta kitaaba rabbii akka jiru fudhattu. Ta istiwaa sirri fudhattu ol ta'iinsa rabbiitti fudhattu ol ta'iinsa isaan male rabbiin harka na qaba harka ni qaba ee harka qaba harka qabu harka isaan male qaba amma sii gale waa hakada idan duuba kadhalika duuba gartee akkasumatti huwa ahadun fi asmaa'ihi maqaa isaattis tokko inni Al-Aziizu yoo ja'an Aziiz nama Rabbii gartee jabaa maqaa isaati. Akkuma maqaa isaa sanii jabaa. Abbaan fedhe kan injifatu hin jiru. Abdul Hakiim yoo jette Hakiim yoo jette nama tokko jaahila hedduu jira. Sigalee? Sigalee? Nama Abdurrahmaan yoo jette rahmata tokko hin qabnee jira. Sigalee abbaa. Maalik jettee nama tokko yoo yaamte Abdu Maalik Maalik jettee yoo yaamte mootummaa waa qabaatu mootummaan isaa ta hiriiratti ba'anii irraa darban ammaa du'aan irraa kutu akka maqaa isaa sanii miti jechuudha. Sigalee akka maqaa isaa sanii miti. Aziiz yoo jetteen jabeenya sadi hin qabu namaa dhahee lafa booksii lafa dhawaa maqaa isaatii fi inni walitti hin dhufan amma si galtee abbaa. Si galee Aziiz jedhanii maqaan Aziiz jechuun jabaa jechuudha. Ka abbaan fedhe gartee qasham godhee gartee wanni godhu. Aziiz kaaliqni kee jennaan abbaan fedhe wal ghaalibu alladhii laa yughlabu jechuudha. Tanaaf Waahidun fi asmaa'ii wa sifaatii maqaa isaatiin sifaa isaatiin sifaa akka isaa namni qabu hin jiru. Kadhaalika huwa alwaahidu fi uluuhiyyatii maas isa qofa ka garte a ilaahun ma Allahi rabbii waliin rabbiin biraa jira hin jiru. Rabbii waliin rabbiin biraa jira hin jiru boo waahidun fi uluuhiyyatii aboo ana qofa gabbaraa jee rabbii subhaana wa ta'ala. Idan wanni gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala laa ilaaha illa allah maal laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqiin illa allahu isa malee tokkicha malee isa tokkicha malee idan duuba gartee mushrikul arab waytarakkatan hatta almushrikiin almushrikuuna idaa rakibuu fi lbahri mushrikul arab isa tokkicha yaammatan bahara gubbatti gizee lafa gabbu'an hedduu qaban kabiir gululee hedduu qaban jechuudha. Gizee lafa gabbu'an baara gubbaa gizee gartee dambaliin gamana dhooytee gamana dhooytee halaakamnee wayita beekan maal jee rabbiin faayidaa rakibuu fil fulki da'u allaha mukhlisiina lahu diina jaabar qulqulleeysanii isa qofa yaammatan alla yaa rabbii tokkicha yaa tokkicha arra yoo nagaya nu goote falammaa najjaahum ilal barri wayta lafatti gabbu'an baararraa izaahum yushrikuuna je waytuma san shirki deebi'an mee lafarratti isaan fixuu hin danda'u rabbiin ni danda'a jechuudha ni danda'a tanaafuu waahidun fi uluhiyyatii Rububiyyummaa isaa irratti tokko. Kophaa isaa samii uume, kophaa isaa dachii uume, kophaa isaa ilma namaa uume, kophaa isaa malaayikaa uume, malaayikaa nuurarraa uume, jinnii ibiddarraa uume, ilma namaa orofarraa uume, waan fedherraa uume rabbiin. Samii waan fedhurraa uume, dachii uume, dachii tana keessatti albuuda adda addaa uume, addunyaa tana gartee wal dhufitu jirti. Albuunni inni dachii keessatti gartee rabbiin subhaana wa ta'ala uume Addunyaa tanarraa yoo laalte ati gartee ni ajaa'ibda. Afrikaa tana keessa albuuda gartee silaa xayyaara raadaaraa alaa kana itti tolchan silaa Afrikaa kannee sibiila sana Afrikaa caccabsanii nama fixaniif guurratti silaa Ameerikaa fi Raashiyaa fi Chaayinaan. Fixanii nama kana Afrikaa kana dam godhanii rabbiin isa eessa kaaya achi kaaya eessa kaaya ganda Raashiyaa kana fa'a ganda Yukireen kana fa'a titaaniyam jaanii gartee sibiila ajaa'ibaa ka dachii irraa ba'u ka gartee xayyaara raadaaraa alaatti tolfattu dachii keessaa ba'a. Ameerikaan akkana xayyaara raadaaraa alaa tolchite Raashiyaan akkana Chaayinaan akkana oo teknooloojii mee sibiila rabbii tokko kan tuyne mee haa tolfatanii. Biyyee rabbii tana kan tuyne mee haa tolfatanii isaanii dhiira hal yastati'uuna haadaa hin dandeyan hin dandeyan tanaafuu kun cufti uumaa rabbiitii kasi beek Effii 16 effii maarree 35 sohooyi gartee 57 hamma gartee sigalee 5 generation maal jaanii gartee generationa gartee shanaffaadhaa xayyaara gartee waa takka raadaaraa alaa ka gartee dhufeetuma dimsi godhee mana sirra diigee kutu. Walaa gartee boo'ise maaltu nu dhee jettee barbaaddaati. Manni kee sirra diigamee daaraa taatee kute inni sirra diigee kute. Walaa laala daaraa maalii waa takka mul'atu. Kana eenyu ka tolche huwa Allah. Sibiila gartee kanarraa tolchan ka kanneef eenyu Rabbi. Afrikaan keenya eessa kaaye achuma warra humna qabu gartee isinummaan mee dhiirummaa walirraa fudhadhaa. Wamina ajaa'ib dalagaa haaliqaa laaleeti. Afrikaa bira daabaa jira, sigalee daayimandii jira. Waa hedduu waan gartee amma telefoona gartee smartii irraa tolchan, smartphonii, iPhone irraa tolchan, Samsung irraa tolchan, maal irraa tolchan. Kara Koongoo fi maalii kana kanaa gartee fudhatanii achii gartee wal fixanii nama kana waliin fixanii isaan gizee gosummaan waliin dhawaniiti gizee isaan achii wal fixan sigalee nagee eeyna je'ee waraana naqee daaba guurrata. Sigalee wallaahi bar yaaqii bar akbar siyaasaa malaa siyaasaa hannaa hattuu hattuun eenyu yoo ja'an westernii ummata hattuu beek. Maallaqa Afrikaatiin akkanatti ijjaaranii jechuudha. Maallaqa Afrikaatiin akkanatti ijjaaran yaa abbaa. Akkasi. Kanaafuu wayita Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yuulad jennu lam yalid hin dhalu. Hin dhalu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eeysaa fiddan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita Rabbal izzati wal jalaal suuraa gartee hedduu irratti suuraa hedduu irratti wayita rabbal rabbii subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatan rabbiin gartee akka ilmoon godhatin akka ilmoon qabne waa'ee bika hedduutu irraa dubbate wamaa yanbagii lirrahmaani an yattakhidha waladan jedhe in kullu man fi samaawaati wal ardi illaa aati irrahmaani abdaa jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin godhanne abadan ilma hin godhanne eeysaa fiddan isin eeysaa fiddan suuraa biraatti illee maal jee rabbal izzati wal jalaal وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل جي يا إرقما خيات الحمد لله جي ربي قال أني أجو الذي لم يتخذ ولدا ربي قرتي المونغورتين ولم يكن له شريك في الملك mootummaa isaa keessatti tokko namni gartee sharingii waliin qabu hin jiru boo samii eenyu wajji uume sharingii jira hoo mootummaa keessa mootummaa isaa keessa hin jiru. Silaa sharingiin jiraattee nama akkana dhuumu kana awoo dhiisi awoo kana ajjeesin kun fira kiyyaa rabbii lamaan wal qaba sila. No, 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 lakki kun fira kiyyaa fira kiyya kana ajjeesin kana ruuhii keessaan baasin okay haa bakka wal farramne akkana gandi gamanaa akkan duune bakka haa jiraatanii. Sigalee firmaa jira silaa gartee rabbiin lama. Osoo rabbiin lama jiraate idan la dhahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa jaaban. Rabbiin lama osoo jiraate silaa namuu gartee waan uumeen gartee gamni kun kiyyaa biitii tun asii achi gartee Awurooppaan tun tiyyaa ati Eeshiyaa fudhadhu ati biyya Arabaa fudhadhu an Afrikaan fudhadha wal fixan silaa. Idan la dhahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa jee wala alaa ba'du malaa ba'din tokko tokkorra silaa injifata. Kanaafuu وقل الحمد لله الحمد لله وقل جي الحمد لله ربي قال هذا هذا هو عقيدتنا بالله عليكم يا جرنا عقيدان تنيتنا خنو وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا تنخنو تداما ربي ilman godhanne ilmoon qabu hin dhalu hin dhalatu tokko khaalaqni keenya nuti هذا هو عقيدة المسلمين يعرفون nama iyyuu ni beekan duubatan pheenxeen ni beeyti ortodoksii ni beeyti yahudaan ni beeyti kaatoolik ni beekanii sigalee akka gartee guyyaa keessaa dimtsi bilchaadhaan nabiyullaa Iisaa maraxame rabbi ta'u akka Awurooppaa 207 minaamin 225 immoo maarree irratti galee dimtsi bilchaadhaan gartee bakka rabbi haa jennu minaamin qeensiin taantanii diddee 18n gartee sagal gartee dura dhaabbatan hin ta'u ilma Maryamii akkamin rabbi taayaanii didan amma sii galtee akkasii jechuudha. Kanaaf toora amata toora 200 fi wayii irratti lafti gartee biyya teenyaa tun wanni Itoophiyaa jaanii jirtu beek. Itoophiyaa wanni jaanii jirtu. Asiis achiis gartee warra karaa maqalee kanaas kophatti gartee izaanaan faan gartee bulchan gamanaas gabartee Namayyuu gartee adda addatti gartee namuu ganda gandatti gartee ganda gandatti namuu jira jechuudha. Ganda gandatti kaan xaawota gobbaraa, kaan muka gabbaraa, kaan dhagaa gabbaraa, kaan maal gabbaraa si galee aslii aslii achirraa gartee izaanaan gartee kiristaanummaa tana gad naqe. Toora 300 fi maali? Achiin gad seene karaa Maqalee kana wanni kanaan. Jarri kun kataraa beek. Islaamummaan achiin gad dhufte. Kiristaanummaan jechuu kiyya. Kiristaanummaan achiin dhufte. Islaamummaalleen achumaan gartee achiin gad dhufte. Achiin gad dhufte. ይሄ አረብ ሀገር ያመጣ ሃይማኖት ምናምን ምናምን ጃበር ሲገሌ ከብየቴኛ ከዛ በር ይሄ አረብ ያመጣ ሃይማኖት ያንቴስ ማን ነው ያመጣው? ያንቴስ ማን ነው ያመጣው? ከግብፅ አይደለም እንዴ ቄሶቹ የሚመጡት? ሰልጥኖ ኢትዮጵያ የሚገቡት ከግብፅ ነው እኮ፣ ከግብፅ ነው እኮ። አይ ሲሲፋይ ሲኒየር ጋበር ማልታተን እነ ሲሲ ነው የሚልኩት። እንደ ድሮ እንደዛ ነበር። ከአቺራ ዱፋ አቺራ ገርቴ ኦርቶዶክሲን አፈነገጤ ዲዴ እኛም በቃ ኬኛ ሰሱማ ታያኒ ዲደኒ jechu amma si galee qeesiin achirraa afaan arabaa beeku dhufee qaddasaa fi achirraa gartee oofanii jechu የእናንተም ከአረብ ሀገር ነው፣ የእኛም ከአረብ ሀገር ነው። dhumatti hangasu kana gaazexaa arabaa ምናምን ja keenyaas gowwaan beeku muumma keenya kana gaazexaa arabaa ምናምን keeysanoo gaazexaa isaati keeysanillee keeysan sanillee yoo keenya gaazexaa arabaa ta'e keeysanillee gaazexuma arabaati. Ittaqillah, rabbi sodaadhu. Warri gartee gaazexaa arabaa ምናምን ምናምን boo quraana rabbiiti bar kun kun kalaama rabbiiti bar abbaa kalaama rabbiiti jechuudha. Idan tanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala walam yakun lahu kufuwan ahad. فلا تضربوا لله الأمثال ربي فكينيا ورنا ليس كمثله شيء لم ولم يكن إنتان له ربي كفوا فكاتا أحد تقول يجو. إذن ويتربي سبحانه وتعالى لم يلد ولم يولد جو إن دل إن دلتم ربي تناف ربي سبحانه وتعالى مالجي ورا ربي قرتي المقبة ما ريدا الملائكة بنات الله عيسى ابن الله ورجو كبرت كلمة جلال سورة الكهف كيست كبرت كلمة كبرت وقدت كلمة جتشي قرتي تخرج بات من أفواههم afaan isaanii irraa bahu kijibni afaan isaanii irraa bahu waa guddate in yaquuluuna illaa kadiba kijiba ofirraa yaasan. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى في سورة مريم مالجي وقالوا اتخذ الرحمن ولدا وقالوا وانجان اتخذ نقرتي الرحمن الرحمن ها ولدا المقرتي جن لقد جئتم شيئا إدا الله منكرا أبو ما منكر قرتي وان كجب قرتي jecha isaanii kana تكاد السماوات يتفطرن samiin ni dhiyaatti يتفطرن gartee dhodhowurra maaliif يتفطرن منه وتنشق dhodhowutti babbaqaqutti الأرض dachiin jechu samiin ni dhodhooti dachiin ni babbaqeeti وتخر الجبال وتخر الجبال هدا gaarri gartee jecha isaan jaan kanarraa kakak jee gartee gugug jee gartee olii caccab daaraa ta'a jechuudha. Maaliif أن دعوا للرحمن ولدا wauma isaan rabbiin ilma qaba jaaniif samiin dhodhooti dachiin dhodhooti gaarri daqiiqaa ta'a. Hayaati nama gartee rabbiin gartee ilma qaba ja'u gartee durataa godhattee deemmattaan. نعوذ بالله من الخذلان في الدارين إلى قيام الساعة ملكو يتبرت والله وبالله سياسات تخجبا سيقله ولا في الدنيا ولا في الآخرة ملكو يتو نمني سين ديمو سيقله خاتي إمام godhattee jala deemtu ka rabbiin ilma qaba jiru nama rabbiin ilma qaba jiru imaama keeti namni rabbiin ilma qaba jiru qaayida keeti amiira keeti isaa siin deema isaa maallaqa sirraa fuudhee maarreetti goona siin jaa maallaqa gizee isa kennitu doolaara 1000 2000 itti kennita warra masgiida gartee jaarufanni jiru doolaara 50 doolaara 100 sanumaa'u jalaa naftu jala deemtaa bara maarree naarree godhanii gaafa kaanis maarree goonee mixakishoo goone kijiba. Kazzaab an da'u lirrahmaani, namni ati jala fiidu maali? Nama gartee Rabbiin ilma qaba jedhu sani ati gartee san jaalatteeti sani jecha nama Islaamaa ka Rabbiin tokko jedhu arrabsita. Amma si galee ilaalama. Nama Rabbiin tokko jedhu arrabsita. Nama Rabbiin tokko jedhu adawwii keeti. Namni Rabbiin ilma qaba jedhu jaalallee keeti. Hada huwa musiibatuna. Tanaaf Rabbiin ha takaadu samaawaatu takaadu as-samaawaatu yatafaxxarna minhu, ay min qawliin minhu, jecha gartee ha watanshaqu al-ardu ha watakhirru al-jibaalu haddan, gaarri daqiiqaa tahe, dachiin dhodhootee jecha isaan gartee an da'uu lirrahmaani waladaa. Idan nama ati mana tokko hojii galtu akkam nama Rabbiin ilma qaba jedhu hojii milkooyta siyaasaami. Tanaaf gartee siyaasaa makluuqaa jalaa dhaabbadhaa wani isin hin jennuuf. Tanaaf siyaasaa makluuqaa seeneeti ni salaata, salaata salfii duraa salaata. Namni inni jaalatummoo nama gartee Rabbiin ilma qaba jedhu, ka gartee aboonni tun baaxilaa khuraafaata yoo jee gartee dubbate, ka Rabbiin tokko jedhu ni arrabfama, ka Rabbiin ilma qaba jedhu ni faarfama. Adaa musiibaa, musiibaa ummata keenya harkaa qabdu irraa takka tun. Musiibaa gartee dandaansii taphachuu, musiibaa siyaasaa nuti moo nurraa dhiyaatti seeteeti, nurraa dhiyaatti seete. Hin dhiyaattu teenya beek. Gaafa wallee dhiifne salaata deebine, gaafa shubbisa dhiifne salaata deebine, ha gaafa gartee siyaasaa gabbaruu dhiifne, dhaggeeffadhu qajeelatti, siyaasaa gabbaruu dhiifne, gosummaa gabbaruu dhiifne, Rabbii keenya gabbaruu seenne, milkooyne, tujjaarre bikka deemnutti sigalee. Akkasitti namni gartee Rabbii tokkicha dhiisee warra Rabbiin gartee ilma qaba jedhu jala fiigu walillee tokkoon ta'u wajjin dalagatu. Nam shan, nam sadi Oromoo hojii dalagattu as kennime, as kennime, nam 10, nama 20, aaqiruhum qillaa. Guyyaa kaan gartee adda ba'an, wal lolan. Ama tokko hojii dalagan, guyyaa kan adda kutan. Barakaa Rabbi keessaa fuudhee akka isaan walii dhamanne godhee. Maaliif jennaani gamanaan ni shubbisa, tara takka wallee ja'a, tara takka maal ja'a. Si galee? Musiibaa, musiibaa. Maafi ibaadaa salaanni hin jiru bar, hin jiru, salaanni hin jiru abba. Akkana duuba nama gartee jecha gartee Rabbiin ilma qaba jedhu kana samii fi dachiin irraa dhodhootu, ka gaarri irraa daqiiqaa gartee ta'u kana akkana gartee darsa fiinee jala fiinaa. Tanaafuu dubbiin teenya balaa musiibaa ajaa'ibaati. Irji'u ilaa kitaabillah, gama Rabbi yaa deebinu. Wamaa yanbagii lirrahmaani an yattakhidha waladaa abadan, Rabbiif hin malu. Tan akkasi beeki. Walam yakun, hin taane, lahu, Rabbiif, kufuwan, fakkaataan, ahadun, tokkoo tokko hin taane, fakkaataan tokko hin taane Rabbiif subhaana wa ta'ala. Wanni Rabbiif fakkaataan jiru, laysa kamislii shay'un, wanni Rabbitti subhaana wa ta'ala fakkaataa hin jirtu. Laa tadribuu lillaahi al-amsaala, Rabbiif fakkeenya hin godhinaa. Haadhaa raddun alal mushabbiha, mushabbihaa warra gartee naafi Rabbi waluma fakkaannaa warra jiru jira, mushabbihaa jedhaniin. Warri biraa immoo Muutazilaa fi Jahmiyyaa fi Ahbaashii fi warri kun lakki, Rabbiin harka qaba yoo jenne makluuqa fakkeessina. Tanaafuu makluuqa fakkeessuun hin barbaachisu. Rabbiin gartee harka hin qabu, al-yadu bimaanaa quwwaa haa jennuu jedhan. Filosoofii falaasfaa jechuudha. Majaaza jedhan gartee waan zaahira gartee onneetu a'aa tuni majaaza. Akkasitti hin feene. Abaruu bar leencaa yoo jettee, leencaa mi wayii eegee qaba. Aboo Aadam san bar leencaa yoo jee maali? Leencummaa qabu warri ilma namaatiimi eegee qaba wayii leencaanni. Jabaa waan ta'eef gartee akkasii. Kanaafuu Rabbiin gartee ol ta'iinsi gartee Rabbiin arshii irratti ol ta'e si galee majaaza. Ol bahiinsi gartee maarreenis majaaza. Kun akkana indazii na'u. Si galee alshashuum zorraaluu minaaminii uummanni jedhu sanii bara. Si galee tanaaf duuba gartee wanni Rabbitti gartee dhugaadha. Ahlusunnatu wal jamaa, aqiidatu salafuna saalih. Sahabaan ergamaa Rabbii maal jettere? Boo Rabbiin harka qaba? Ee, harka qaba. Harka isaan malee qaba. Kalaas hin beeynu kaa, zaata isaan beeynu, sifaa isaan beeynu. Ta inni nuu hime qofa beeynu. Rabbiin ni kofla? Ee, ni kofla. Koflee jira? Ee, koflee. Rabbiin ni kofle hin jennu. Yoo kofle gartee maarree gootee fi mixaaminaa minaaminii gootee fi yaa akii jalaa dhaabbadhu. Rabbiin ni jaalata. Inna Allaha yuhibbu saabiriin. Yuhibbu almuttaqiin. Warra gartee Rabbi sodaatu ni fedha Rabbiin. Warra gartee obsa qabu ni jaalata Rabbiin. Ni jaalata ee ni jaalata. Jaalalti isaa jaalala makluuqaatiin takka takkaa miti. Gali biraa. Gali biraa owwan kaasini. Idan falaa tadribuu lillaahi al-amsaala Rabbiif fakkeenya hin godhina. Ee walam yakun hin taane lahu Rabbiif kufuwan fakkaataan ahadun tokko. Idan eega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quba isaa tokkorra gartee arshii kaaye, quba isaa tokkorra samii kaaye, quba isaa tokkorra gartee dachii kaaye maal barbaaddamee ati? Maal barbaadda kanaa achi jechuudha. Idan duuba suuratul ikhlaas tana abbaa. Tafsiirri sii gale. Warri tafsiira gartee boodara dhuftan durarratti gula mara deddeebinee tafsiira qaraasifne maanaa eega gartee qaraanee eega fassarre booda qacoolotti irraa dubbanne tanaafuu suuraan tun suuratul ikhlaas tana bira nafne abbaa. Suuratul ikhlaas bira wanni hafe takka hin jiru. Tanaafuu gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Maaliif ammallee waan takka gartee hadiisa ajaa'ibaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka hadiisul qudsii irratti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hime waan jee duuba rabbal izzati wal jalaal ilmi namaa kun shatamani ibnu aadam wa kazzabanii jee ilmi aadam na arrabsellee na kijibsiisellee laal shatamani ibnu aadam wa kazzabanii ilmi aadam na kijibsiise sigalee na arrabsee na kijibsiise Nama gartee rabbiin arrabsu. Akkamiin rabbii arrabsine waan nuti rabbiin hin arrabsine minaamin jechuu faan mala namni. Immoo rabbiin maal jee? Shataman ibnu Aadam ilmi Aadam na arrabse. Wakadhaban ibnu Aadam ilmi Aadam na kijibsiise. Wa ammaa takziibuu iyyaaya. Kijibni inni na kijibsiise. Eegaan du'een kaafamu je. Kamoot bu'aalaa hiyooteen lamii jangarteen. Eegaan du'een kaafamu jee. Ilmi Aadam. Ani immoo ni kaafamtaniin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isiniin kaasaa jee jira Rabbiin. Eega duutanii gartee isin kaasee ganaa gartee jannata fariiqun fil jannaa fariiqun fil sa'iir. Eega duutanii isiniin kaasuu ta'a. Haay hin jirtu duuti eega du'anii kaafamuun hin jiru. Kijibsiise moo kijibsiise Rabbiin kazzabanii ibnu Aadamiin akkasi. Arrabni Rabbiin arrabsanoo washatamani ibnu Aadam na arrabse ilmi Aadam. Rabbiin ilma qaba jechuun arrabaa beekadhu. Ee intala dubraa takka tagartee naamusa qabdu tagartee dubrummaa qabdu ta badii takkaan dalagin fidanii ilmoo bira kaayanii mana walaal gurbaa san irraa dhalte gurbaa san irraa deesse yoo ja'an basimaat fiinnat maqaa namaa balleessuun sigalee Uzeyr Uzeyri gaafa gartee haati Jureey jechuu kiyya Jureej Jureeji gaafa gartee haati itti dhuftee hadiisa riwaayaa Bukaarii yaa Jureej jetteen isaa salaatu jiru isumaa salaata hidhatee yaa Jureej jettee yaamte akkaan rabbi gabbara gartee gabricha rabbii ka ajaa'ibaa ka badiin daleen akkaan ibaadaa godha haati isa qofa qabdi yaa Jureej jetteen yaa rabbi salaata kiyya moo ummaatiyya ummaatiyya jalaa hin awwaadha moo salaata kiyyaan itti fufa Salaata itti fufa jee salaata itti fufe. Guyyaa kaanis isumaa salaata hidhate yaa juree jettee yaamte. Ajaa'ibaa rabbiinis walirra fidaa bara. Dalagaa rabbii kaaliqa. Yaa rabbi salaata kiyya moo ummaatiyya jalaa hin awwaadha. Ittuma fufe salaata. Sadaffaa ammaas guyyaa kaan dhuftee yaa juree isumaa hidhate ammaas dhufte rabbiinis isii fide. Yaa juree jettee yaamte. Salaata kiyya jee itti fufe. Aboo ati attee inni abaarte jechuu ati. Ati hanga gartee dubra babbareedaa gumnaa dubra gartee badaa bani Israa'el babbareedduu san saniin rabbi si haa mokkoru jetteen. Dubbiin jabdu. Saniin rabbi si haa mokkoru. Kana gaa isaa salaata hidhatee yaa boo gaalaa dubra bani Israa'el adiin ajaa'ibaa tun bareedduun tun dura deddeemtee maal jettee wayii millatee laalaa. Salaata isaa malee. Achi jettee gamana jettee giseen salaata fixatees maal jettee waa takka. Isiin silaa badiitti dalaydee zeeroo godhuu kaatu. Egalee wayita kana gaagartee gisee dadhabdee deemtee gurbaa tokko kara'ee tiisutti ida'amtee irraa ulfooyte. Wayita ulfooytee deeysee wayita dhalte Eessaa fiddee jedhaniin? Ka jureeyjii jetteen. Laala. Eessaa fiddee? Ka re'ee tiisu. Gurbaa re'ee tiisu. Amma gaa Jureeyji amma Jureeyji isaa goojjoo xiqqoo takka qaba. Ati achi keessa salaatu ta keessatti ibaadaa godhu dhufaniituma goojjoo irra diiganii tumanii tumanii ellaa ati gartee sheeka gartee hattu hir'iinsa salaata jettee asii salaata maarree jettee muciyyoo namaa ulfeessitee akkana goote. Wutaa bayi aboo ani moo ee fidaa ilmoo sana shuuf shuuf dalagaa gartee dhiira gaa'ibaa dhiira rabbii dhaggeeffadhu jalatti fidaa ilmoo san kaayaas rakaa lama salaateetuma mucaa akkuma inni dhalatetti sigalee handhuura keessa kana tuurutee mana buuka jeen sigalee eenyu abbaan kee eenyu abbaan kee abbaan kiyya raayii alganam kareetii suqa akkana akkana akkanaati mucaan dubbatee jechuudha. Jettee jechuudha haatinis. Qab godhanaa. Ee dhuga baana bakka sanirraa hin bar ulfaawee akkasitti isarra kaa'e. Baalagitti haadha gaddaafaa jureeji dhiifama gaafatanii goojjoo siif jaarraa waan ati feetuun siin jaarraa yaanii jaaraniifi. Sigalee Useymiin asirratti waan jedhu duuba gartee diqaalaa shari'aan dhugaadha abbaan hin yaaminaa jette diqaalaan gartee irratti ittiin hirkifamu malee abbaan numa jiraa jee irraa fudhate akkasii gartee hurutanii sigalee laysa sharru lanaa sharru man qablanaa jee warri didees ni jira diqaalaan abbaa maal qabdii miti diqaalaan eessuma hin qabdu Eshee diqaalaan adeera hin qabdu, akaakoo hin qabdu, minaamin adaadaa hin qabdu, minaamin hin qabdu, adeera hin qabdu. Eessuma faa'oo ni qabdi. Akkas. Akkasitti urutee dha godhee mana buu kennaan abii raayal ganam kana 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 eetii suu minaamin jee akkasitti himatee jechuudha. Duuba jara keenya rabbii jaa gama rabbii haa deebinu.